ምንድን ነው? ግልብጥ ግልብጥ። አምጣ ስልኬን። ቆይ ሞቲ ጋር ልደውልልህ። ስልኬን አምጣ። ስልኬን አምጣ። ሞቲ ጋር ይምጣ። የምን ሞቲ? ቆሻሻ ያለው እሺ። ኧረ ስልኬን ይምጣ። Hayyigaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Jajjabaattu? Nagaa kootii, galata rabbi. Badeen ture miti, gidduu kana fagaadheeraa, viidiyoo isin hojjedheen beeku. Egaa deebi'ee dhufeera jechuudha asumaanii. Har'a egaa waa'een keenya yeroo hundumaa wanta haaraa haaraadha. Kan uumamaa bulu. Haa ta'uti jireenya matu kana qaba jenna. Har'a immoo wanti isinii qabadhee dhufee ifaan karaa gubbaa irratti na eegee bilbila koonarraa fuudhee ture. Dhugaa dubbachuuf waan ani dubbadhu na wallaalchisaa jira hojiin jara kanaa jechuun ammanii isaanii obsee irra darbutu amma kana tufachiise natti fakkaata. Waan baay'een jijjiiramuu hin baratu, hin dhiisuu laata minaamin jedhee yaade wanta hundumaa. Garuu akkas gochaan jiranii isaan dogongora isaaniirraa baratu laata, galaa fi laata, deebi'u laata dheen callisaa ture. Sun hundumti isaayyuu har'arra ga'ee akka na tuffachiise anaafis naa galeera. Hin baratu jennaan jarri maal baratu miti, ittiyyuu gaddeemaa bulanii waanuma jibbisiisaa wayii uumaa deemu yeroo hundumaa. Kun obboleessi kiis immoo ani ishiirra fooyya'aa wayii natti fakkaate jechuun waan yaaduu danda'u wayii natti fakkaate. Ilmi namaa akkas hin godhu jechuun kuni wanta namarraa hin eegamnedha wanti inni gochaa jiru. Egaa har'aa oduu isinitti dheeressuu barbaadee otoo hin taane, ani yeroo darbees mootiitti himuuf miti kanan naqe. Dhugaa dubbachuuf argitanii ta'e viidiyoo sana galoo haasofsiisuuf kan deeme. Akka carraatoo nuti naannoo mana isaaniiti waan ta'eef mootiin suuqii wayii dhaquuf gadi baheeti akka carraa nu argee nutti dhufe, nagarraan oduu duuba kootiin dhufe. Bakka isatti himuu hin barbaanne, mootii dhiphisuu hin barbaanne, waan kana keessa mootiin akka galuu hin barbaanne. Ani ofumaafin hiikuu barbaade, tokkoon immoo galoo gaafadhee too wanta jiru adda baafachuuf isaan mari'achuu wayii barbaadeen deemee ture. Haa ta'utii mootiin akka carraarra dhufee wanticha dhagahee ture. Ani ammas immoo mootiidhaan tasgabbaa'ee dhiisii. Ani waan kana keessa akkati galtee dhiphattu hin barbaadu. Ofii kiyyaa akka barbaadetti irraa fudhachuu nan danda'a. Mucaa kanaanii karaa barbaade jechuun dhimma kana hiikkachuu dadhabee miti. Sitti himuus hin barbaanne, erga dhageesse immoo dhageesseettamaa gochuu hin danda'u. Garuu kana keessa ammayyuu harka takkatti harka galfattu hin barbaadu jedheeniira. Har'as immoo kanan dhufeef bakka ifaa karuma kanarra deema inni illee waan ta'eef, inni iyyuu dhufa na eeguudhaaf maal isa barbaachuu nan gaafatu. Inni iyyuu sa'aatii kana waan amma kilaasii bahuu fi kilaasii kana bahee waan hin jiruuf hin dhufan, iyyuu ofuma isaatiif iyyuu nan eega immoo argitu. Inni na eeguuf dhufa guyyaa guyyaadhaan takka taataa'ii jara naan viidiyoos ni hin hojjenne malee, bakka torbee kana muluu koo ifaan kanuma irratti na eegee na rakkisaa ture, garuu itti mee dadhabee kinoo akka nama tokko. Kanaaf iyyuu amma ofii kiyyaafan bilbila koo irraa fudha jechuudha. Nama biraa nan barbaachisu. Ofuma kiyyaafin bilbila koo irraa fudha. Asumatti eegee kanan akkan godhu godhee nan iyyuu bilbila koo irraa fudha. Naa kanaafin viidiyoo isinii hojjechuu dhufee amma kaameraa cufeetiin asuma taa'een eega, hin dhufa inni iyyuu. Nan beeka, akkan asirraan darbu nan beeka. Tarii yoo hafe hin beeku, guyyaa biraa isinii waraabuu nan danda'a, garuu akka dhufu ergixanyaadha. Maaliif kaleessa illee idduma kana taa'ee na eege. Ani asumaan darba waan ta'eef sa'aatiin amma kilaasiidhaa baheera, harrayyoo akkatti akkamitti akka inni ture hin beeku, amma hin dhufa immoo amma nan eega. Asumattiin eegee isinii hojjedha jechuudha viidiyoo, amma kaameraa kiyya cufeetiin eega. Waan inni jedhu immoo walumaan ilaalla. Hordoftoota keenya, dhufee laakinoo. Akkuma isiniin jedhayyuu hin sobne, yeroo dhugaadha hin dhufeera. Hin beeka, argitanii an sa'aatii kana waanumatti meeru isaan wallaale jechuun bakka. Sa'aatii kana namatti mee wallaale jechuun bakka sa'aatiitti inni na eegu kana na dhibee. Asuma bakka adduma kanatti sa'aatii kana na eega ko. Har'a immoo na ergitu kaaf nyaashii qabeen irraa fuudha mucattii kana qoy. Simboon maal akka taate argannus. Eefachuu. Mucaan dubaraa tokko homaa dubbachuus homaa gochuus hin dandeessu jedhanii miti yeroo hundumaa kan foggoran. Eenyummaa ኧረ dura koos geesse nagaa. Naguma. Jirta? Nagadhiisi abbooyin sirbayni. Jirta miti? Nagaa. Nagaa. Jira, nagaa nan gaafate sirri bilbila. Dura koos geesse kana si eeguun faan jirtu. Miti, maa sa'aatii kee beeka anu kun sa'aatii kee beeka. Dura koos geesse. Haa sin dursee miti. Dhufuufan ture garuu tooma yaa dubbatu silkii wayii achi na dhaabbadhee naasaan ture. As keessa galee. Maalumaaf oduu natti hin dheeressin bilbila koo fidiin jedha. Bilbila Har'a kana maal? dhufe bilbila koo. Ani koo yaada jijjiirratti hin jee achi ga'ee asitti ilaalenna yaada jijjiirratti hin see. Akkami Nagaa. yaada jijjiirratti yeroo darbeera. Yaada maaliin jijjiira? Ay gaaffii ani si dhiyeesse keessa yaadota jijjiirratti. Obboleessa tasgabbaa'e fidi bilbila koo siin jedha laa. Akkan tasgabbaa'e gaarta bilbila Maal koo. ta'a? Har'as mul'ata. Akkasi moo? Yeroo tokko qofa Akkasi faana kolfa barbaade zimmari. Ani akka kee wajjin miti ishii kan Bakka ana tasgabbaa'e. jaallatte jedhee gammaduu waan tureef dhugaa. Achoo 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 maa Jaalala gammadu. koo fudhatte. Obboleessa afaan kee qabee darbaan dubbachiisini bilbila koo fidi. Har'a kan inni sitti fi eege bilbila koo fudhachuuf si faana haasaa hin qabu. Fidi bilbila Ara koo. simboo chika. Karaa nagaa bilbila koo fidi. Ani koo yaada lama si dhiyeesseera. Sitti meeraa karaa Yaada nagaa lama si bilbila koo dhiyeesseera. fidi. Qoy egaa. Naaggeeffadhu karaa. Aboo zimmeri narraa yaada kee achi kaa'i. Bilbila koo fidii siin jechaa jira laa. Ani koo sin jaalladhe waan waan hin godhe. Eh sim. Arallee arallee. Ara. Obboleessa sitti Ani koo yaada meeraa jijjiirratti nan hin see. qorii sitti meeraa laakiin warra waan ta'e Eela. harka kiyyaraa barbaadde hin beeku. As dhaabbattee kan Karaa eegde koo. nagaa yoo bilbila koo naa deebiste naa deebise. Aboo An kanaan achi- Ati maali garuu? An kanaan achi waan anarraa sitti dhufu hundumasaa itoo hin jaallatin. Akka obboleetti koo yaaddaa hin jedhin. Ati. Afaan kee qabe anis obboleettii keessan obsee wajjinana obsee wajjinana waliin madaaltaati. Maalet maalet. Yaadayyuu maal goota? Ati maalet. Ani simboo. Ati maalet. Ee. Maalet simboo taate. Simboodha. Sin jaalladhe malee koo. Baga eenyu ture Namoota ol kaa'atan. Biyyoo lafa kanaa jaaladhu. Qoshaashaa. Akka kee kana Jaalladhu. jaalatan. Jaalladhu. Obboleessa sitti meera laa. Sitti meera. Zimbo. Narraa gadi taa'i. Ela sitti meera obsa na fixachiisin. Bilbila koo naa kenni sin Ani si jedha. yaabbadhe. Karaa nagaas gaafachaa jira. Eh? Eh? Si yaabbadheera narraa gadi taa'itti. Obboleessa achi haasaa keetti adaba godhi ishii. Cimmaadha. Maaluma haasoftu iyyuu hin Yoo beeku. barbaaddes Afaan rakkoon banii. qabu. Yoo barbaaddes rakkoon qabu. Normaal. Gurbaa maatta. Hinnas. Tayyaa tayyaa zaaree biletti hojii. Fidi fidi bilbila koo. Bilbila koo fidi sitti meera. Bilbila koo fidi sin jechaa. Maal taate? Si dhiiseen deema. Sitti agarsiisa? Qoy sitti Si agarsiisa. dhiiseen deema sitti fakkaata. agarsiisa. Bilbila koo fidi. Mootiin immoo yeroo inni dawwale dhaqi mana isaatii haasofsiisi. Bilbila koo fidi sitti meera. Amma silkii kee waan gootu hin qabu. Bilbila koo fiddu. Yaadde Bilbila koo fuunfattee fiddu. deebista? Akkasuma. Fuunfattee deebista? Lakki har'a waan harka koo irraa barbaadde wayii qabda. Fuunfattee deebista? Ilaali ilaali silkii kee. Ifaan. Waan harka koo irraa barbaadde wayii Maal gadi qabda. fidda? Maal gadi fidda? Akkasuma. Maal gadi fidda? Maal Innaas. akkan gadi fidu barbaadde. Maal taate bareedu? Taa'ii gadi. Ati koo bareedduudha maal? Taa'ii gadi jedhe. Amma dafne maal? Fidi bilbila. Fidi bilbila Ara koo. siin kennu. Fidi obboleessa. Hin kennu. Fidi bilbila koo. Maaltu fuula? Eessatti deemte? Hin kofaltaa? Fidi bilbila koo siin jedhe. Mormor. Bilbila koo fidi waan irraa barbaada harta. Silkii koo Bilbila koo fidi silkii koo siin silkii jedhe. kee barbaadde. Silkii koo siin kenne barbaadde. Silkii koo siin kenne. Sin argutare ishi. Afaan kee qaba. Bilbila koo fidi siin jedhe. Qoy qoy ishi dhaabbadhu. Haa, kan Dhaabbatu maal tasgabbaa barbaadde? siin kenna. Siin kenna. Fidi bilbila koo Tasgabbaa'ii siin dhaabbadhu ishi siin kenna. Fidi. Siin kenna qoy ishi Koo dhaabbadhu. fidi. Tasgabbaa'uun dandeessu. Tasgabbaa'uun dandeessu sana siin deema. Qaba afaan kee Nan eessatti deema. deemta? Eessatti deemta? Fidi bilbila koo. Har'a maal qopheeffatte? Maal abbaan Qoy si dhaabbadhu ishi. galche? Dhaabbadhu. Taa'ii Achuma gadi narraa dhaabbadhu. Natti siqi bakka ishi. Natti siqi. Natti siqi qoy. Siqi kan barbaadde. Eh? Jechuun hankeerraan koo wayya jedheen sii kennu kan. Kana sii kennu. Jechuun hankoo sii wayya laal. Hankoo sii wayya. Bilbila koo fiddamoo fidi. Jiibisa si barbaadde. Saffisa isa si barbaadde. Hankoo sii wayya sii kennu. Eh? Hodhu. Simbo. Kana sii wayya fudhadhu. Kana fudhadhu. Gurbaa maal nasi qonnarraa eegdu? Fudhadhu kana sii wayya. Silkii kana moo kana sii wayya? Bilbila koo naa kenni siin jedhe kana kara kaazaa gati gadi yoo barbaade. Ani koo galgala laan ture hankoo sii wayya. ኧረ እባክህ በጣም Ati sin baratta waan ta'eef kan maatiin koo naa bitadha dhugaatti baradhu. jedhani. Kanaafuu fudhadhu. Obboleessa sitti meera alaa darbaa na dubbachiisini. Darbaa maali sin Har'a sirraa bareedee tokko. Eh? Ilaa ifaan. Hin bareedda. Wanta gochaa jirtu kana hundumaaf yeroo itti dhiiga boosu hin dhufu. Sitti meera Qoy mootii maal nuti barbaade. Qaba afaan kee Yookaan jaalala koo Natu eegaa mootii. Yookaan mootiin bakka Qaba afaan kee. Nan dhaqa. Kosii akkatti naaf hin deemne nan beekaan iyyuu. Maaliif? Si jaaladhe dhee afaan immoo hin Maaf baafne. na arrabsite? Daashi kan akka kee kana si jammar sin keessatti jaalalumti dhugaanii hin jiru ishee. Isin waama jaalala dhugaa hin beektu. Isti addaamte nyaande waama jaalala dhugaa beektuudhaam. Beennas. Zim jedhe. Akkunas hin Atis jaalladhe. obseen koo ay jaalala dhugaa sitti meera ishee. Simbo maal? Simbo. Si jammara jechuudhaan. Nagadis. Atis taanaan obseen Nagadis. lacha keessan waa'ee jaalalaan beektan ishee. Zimmettanii jaalala jaalalatanii haasa'inaa. Ishii qaba afaan kee kana booda waa'ee jaalala. Jaalala jaalala asii olee hin maraatin ishii. Na gaddisiisi. Qoshaashaa hojii waa isin jammar siniifi waa'een jaalala dhugaa kan galu. Siniifidha an akka keessaniifidha. Na gadhiisi. Gaddisi. An akka keessaniifidha kan waa'een jaalalaa Na galu. gaddisiisi. Na Kan gaddisiisi. akka keessaniifidha. Na gadhiisi. Maal beekta waa'ee jaalalaa? Ati maal beekta waa'ee jaalalaa? Awwa na gaddisiisi. Maal beektaadha? Dubbadhu maal beekta waa'ee jaalalaa? Waa'ee jaalala. Asii na gadhiisi. Maal beekta waa'ee jaalalaa? Na gadhiisi. Natti siiqin. Taragaaggeessi. Natti siiqin. Taragaaggeessi. Taragaaggeessi. Natti siiqin siin jedhe. Taragaaggeessi. Maal taate? Natti siiqin. Maal taate simboo? Na gadhiisi. Sitti meeraa. Maal taate? Mataa keen adda baasa isheen. Silkii kee kanatti Natti siiqin. argatu. Silkii kee kanatti argatu. Akkasii. Akkas taate. Hin argita. Akkas taate silkii. Hin argita. Natti siiqin. Maal Natti taate? siiqin siin jedhe. Maal Natti taate? siiqini. Maaf si? Gurbaan natti siiqin. Maal fidde ishee? Maal fidde? Waan fidu maal Mootiin keessa hin qaqqabu ishee akkatti. Mootiin keessa hin qaqqabu hin jedhe. Si haa qaqqabu abbaa. Narraa deemi siin jedhe. Narraa deemi maalidha ati narraa deemi. Si haa qaqqabu. Narraa deemi natti Si siiqin. haa qaqqabu maal fidde? Har'a ishii mootii kee maal kennan barbaachisu. Mooti qoy moo. Sitti agarsiisa. Narraa deemi. Fidadhu bakka barbaadde. Narraa deemi siin jedhe narraa deemi. Eshi simbo erga tasgabboofte na naafsiste. Afaan kee qabi qoshaasaa. Eessa deemta? Eessa deemta? Jaalala keetu duuba akkana deebisa. Afaan kee qabi saree. Hin dubbatin siin jedhe waa'ee jaalalaa hin dubbatin. Hin dubbatin waa'ee jaalalaa hin dubbatin. Maal jaalalli Afaan keessan karaan hin dubbatamu ishii Eshi nan deema ishii. Qoshaashaa. Koo Afaan hin deema. Fidi bilbila koo. Hin deemta. Fidi bilbila koo siin jedhe. Arraba fudhattee Dammoo afaan kee bantee lammaffaa jaalala hin jedhin. Eh? Saree kana qayyee kanaan miti jaalalli kan Ati waamamu. jaalala. Deechi narraa. Jaalala. Narraa deemi. Natti rarra'iini. Erga hin deemin Achi naan deemi jettee qoshi dhaabbadhu. targaaggumni asuma. Dhaabu gadi maal Targaaggumni asuma targaggu ishee. bilbila koo fidii siin jedhe waan tasgabbuun tokko iyyuu hin qabu. Targaaggumni asuma. Taa'i gadi narraa. Targaaggumni Ila sitti meerarra. Ifaadhaan harka Ishi maal taate? taa'i gadi. Dhagaa taa'i gadi. Dhimma maal- Eessatti natti fiigda? Eessatti natti fiigda? Waan asirraa deemu sitti fakkaate na gadhiisi. Na gadhiisi. Liyaasa. Kan Na hin gadhiisi. hojjetu. ኧረ እባክህ ምን አይነት ሊያዘት ትላለህ? እኔን እኔ ኧረ እባክህ አስፈላጊ በጣም ነው የምትይዘኝ። እና ብርቅ ነህ አንተ ወንድ ነህ ሴት ቢቀቀኝ ምንድን ነው የምታመጪው? ሊያዝግሽ እኮ እችላለሁ እኔ እውነት በጣም ነው የምትይዘኝ። እውነት? ምን ታመጣለህ? ወንድ ስለሆንክ ነው። ባመጣ ኧረ እባክህ ይኸውልህ፣ ጠጋ በልልኝ፣ ወደዚህ እንዳትመጣኝ ወስደሽ ነግሬሃለሁ። አቦ ተወኝ፣ ተወኝ አልኩህ እኮ ተወኝ። ስልኬን አምጣ። ቆይ ኦፍሴ ብቻ afaan kee qabi ናፍዲ ኮ afaan kee qabi ቆሻሻ saree harma kashite deemi እርብኝ በቃ እኔ ልሂድ ልሂድ አምጣ ልሂድ ስልኬን አምጣ። ወዴት ነው የምትሄደው? አምጣ ስልኬን፣ ቆይ ሞቲ ጋር ልደውልልህ ስልኬን ይምጣ አምጣ፣ ስልኬን አምጣ። ሞቲ ጋር ይምጣ የምን ሞቱ ቆሻሻ ስልኬን ነይ ተወኝ፣ ተወኝ አልኩህ እኮ አምጣ፣ የኔን አምጣ። መጀመሪያ የኔን አምጣ፣ የኔን አምጣ፣ እሺ ስልኬ ስንከነ ፍዲ ኮ የኔን አምጣ፣ የኔን አምጣ፣ የኔን ስልክ አምጣ ያንቺ ስልክ ጀዝባ አለሽ እሺ እኮ አምጣ። ማረሽ አቶም ስልኬ dhiira harrashii ወንድ ነህ አንተ። እኔማ ወንድ ነኝ እወጣለሁ Hin argita akkatti dhiira Laasai. dhiirummaa kee Laasai. iz qoshaacha deechis Laasai. jazba Kafil. bilbiluma kana akkatti narraa fuutu laadha dhiirummaa kee dhoosa afaan kee qabeechi ስልኬን አምጪ saree አምጪ ስልኬን deechis rarra'iin ልቀበል fida ኧረ እኔ እኮ ይቀበልሽ ምናምን ስራን ፍዳ ኧረ እባክህ ምን አባት ስለሆንክ ነው ልቀቀኝ ነይ። ነግሬሃለሁ ዛሬ ነይ። ነገ ነይ አምጪ። fidi kiyya dura ነይ አምጪ። kiyya fidi sitti meerala አምጪ፣ አምጪ። mooti kiyya fidi ifa ሞቲ ጋር ደውይ ifa kiyya fidi ከፈለግሽ ሞቲ ጋር ደውይ kiyya fidi siin jedheera ሞቲ ጋር ደውይ። kiyya fidi ሞቲ ትደወለች Sitti meera ሞቲ kiyya fidi. ትደወለች kiyya fidi hin ስራ duuta ሙዳ ማን እኮ Nagalli sarka koo. ከበላት እኮ ነው Seera baatti. Kaballaa tokkorraa kana hafne ana waasi. እሺ ስልኬን ስልኬን ስልኬ እኮ ነው ነላ Kana barbaadde miti. Kana barbaadde miti. Silkii kana barbaadde miti. እናስ lafa buusuuf Kana barbaadde miti. እናስ lafa Are maala lafa buusa siifin kana tasgabbaa. እሺ fidi. Kana dhamti kanatti barbaadde. ያ በኢየሱስ ስም ጀዝባ ያለው እሺ ኧረ ስልኬ መጣ። እሺ እንዴት ነው ማድረገው ይሄንን? ምን ሆነሻል? አብደሻል እንዴ አንቺ? ትበል እብድ አንተ ነህ ቆሻሻ። አይደለም የምትፈልገው ስትወስድ አይደብርም ነበር? ወይ መቃ እሺ አንቺ ቆይ ምን ሆነሻል? ምንም አልሆንኩም። Kana barbaadde miti ቆይ እስቲ ላልመ ዋነት ጎት እና ይሄን አይደለም ዋነት ጎት የምትፈልገው? እባክህ ወደዛ ዋነት ጎት ያልክቴ ምን ታሽቃብጣለህ ታዲያ? ምን ታመጣለህ? ምንም አላመጣላ እብድ አመዩና አምጣ እንግዲህ እጅ Tokkitti irraa mataa ishii gatanii kan. Silkii koo siin kenna. Fira silkii koo siin kenna. Eega deemi. Akka akkas gooteetu sayyuu silkii ዝም በል እባክህ ጀዝባ። ይሄንን አላሰብክም ነበር። ኧረ እባክህ ነገ ደግሞ አንገትህን ነው ቆርጬ የምሰጠው። ዝም በለች። እንደዛ ነገር አዎ፣ ጀዝባ። ሲጀመር ያንተ ኧረ እና ሲጀመር አንተ ከሴት ትበልጣለህ እንዴ? ደግሞ ታሽቃብጣለህ። አሳያ ቦሩ ደግሞ እሺ ሞርመኬን ሙሬ እርከት ይላል። ኧረ ሂድልህ ወደዛ ቆሻሻ። ስልክሽ እኮ እሰጥሻለሁ። አስፈላጊ ኧረ እባክህ አምጣ ስልኬን አምጣ እኮ አምጣ። Silkii kana jala Silale. Baraanuun fudhattu. ኧረ እባክህ Silkii koo nan ጀዝባ akka kee wanti miti. አሳያለሁ። እሺ Akka jeeris.